يا رحماني قل بديني رحمتك يتيني. الحمد لله ذي الجود والعلا، يا قفت وهندا نما تأوتلا. يا رب نكدني إيمانا كاملا، عمري ندرسي نقدي هفلا، بل شريرا يا ربي يا مولا. أرضي في سمي كيسا وما يراف جلا، جبال فاتئ أمو كرم أبدلا. Hundinuu waan qabu kenna kan kee jala, nu kenni kenna kee anta ni'mal mawlaa. Ilaahi ya Allah ya faarij al-husni, ol nuu qabi diinii rahmata keetiini. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن ينفعني وإياكم بكل خير. Obboleeyyan kiyya, daawwattootaa fi hordoftoota TV Islaamaa qaceelloo ilma namaa, baga Rabbii torbaan naanneessee guyyaa jimmataa walitti nu deebise jechaa, sagantaa teenya tan idilee tan torbaanii amma eegalla. Sagantaan jalqaba eegalluu sagantaa wal dorgommii barnoota Islaamaati. Sagantaan wal dorgommii barnoota Islaamaa tan torbaanitti guyyaa tokko guyyaa jimmataa sa'aa tanarraa eegaluudhaan isiniif dhihaattu amma eegalti. Obboleeyyan kiyya, sagantaan tun akkuma beekamu sagantaa daawwattoonni keenyaa fi hordoftoonni keenya keessatti bilbilanii gaafiilee barnoota Islaamaa keessatti hirmaatanii, gaafii deebisanii, keessatti barnoota adda addaa baratanii. Guyyaa har'aa akkuma torbaan kutee amaleeffannee, torbaan kutee bal'inaan waa'ee aqiidaa waliin laalaa turre, guyyaa har'aatis akkasuma siiraa teenya bakkuma itti dhiisnetti dhiifannee guyyaa biraa itti deebi'uuf har'allee waa'uma aqiidaa qabadhee isinii dhihaadhe. Sababni waa'ee aqiidaa qabannee isinii dhihaanneef qilleensa amma hawaasa keenya keessa deemu kana kanaaf deebisaa kennuu, akkasuma qilleensa kana akka namni qilleensa kanaan hin heewasamne, qilleensi kun akka nama hin rakkine, qilleensa kanaan namni akka sammuunsaa garangallee deebisaa gaarii arkatee, namni ziqii imaanaa arkatee, Rabbii ifii sirritti beekee, amantii ifii sirritti beekee, ergamaa ifii sirritti beekee, akka diina kana harka mirgaatiin qabatee taahuufi waa'ee aqiidaatirraa jalqabarraa bu'uuroota aqiidaa waan namatti akeekaa irraa wal yaadachiisaa turre. Torbaan dabree jalqaba waa'ee arkaanaatirraa kaasnee hanga qoodamiinsa shirkii, shirkii xiqqoo fi shirkii guddoo, akkasuma fakkeenyoota shirkii gurguddoo fi shirkii xixiqqoo laallee waliin turre. Obboleeyyan kiyya, har'ammoo bakka torbaan dabre irratti dhaabnerraa eegallee gaafiif deebisaa walii dhiheessina. Gaafiif deebisaa walii dhiheessuu keenyaan duratti barnoota gabaabaa daqiiqaa 10 hanga 15 gahu kan isin barnoota irraa argattanii gaafiileen an isin gaafadhu tanaaf deebisaa deebistan keessatti wal barsiisna. Daawwattootaa fi hordoftoota TV Islaamaa qaceelloo ilma namaa, warreen sagantaa tanarratti hirmaattanii sagantaa tanarraa qooda fudhachuu barbaaddan, warreen bilbiltanii gaafiilee istiidiyoo TV Islaamaa keessaa isin gaafataniif deebisaa kennuu barbaaddan hundi keessanuu akkuma iskiriina TV Islaamaa laayivii if duratti arkaa jirtan kanatti lakkoofsa 2 ka teelegiraamaan qophaawee isiniif taa'uutu jira. Lakkoofsota lamaan kana moobaayila keessan keessatti qabachuudhaan ergasiin booda teelegiraamaan bilbiltanii nu qunnamtanii gaafii gaafatamtanii deebisaa deebisuu ni dandeessan isiniin jenna. Suduuduma kanaan isinilleen hangaan darsii oofuu wal yaadachiisaa, daqiiqaa 10 jalqabaa kana akka obsitanii namoonni hedduun qaama qalbiin darsiin an isin barsiisu qooda irraa fudhattan maqaa Rabbiitiin isin gaafadha. Obboleeyyan kiyya, yeroo waa'ee aqiidaatirraa haasa'u keessa deemee akka sheekan keenya tokko tokko bal'inaan mata duree takka fudhatanii mata duree sanirraa daliila fidanii waa meeqa fidanii haasawanitti, insha Allah gaafa Rabbii waqtii nuu fide akkasitti haasa'u teenya. Ani gubbuma gubbaa tuqeetumaan haala isin gaafiilee tiyya hubattanii itti deebisu akkuma haayilaayitii takkaanuu akkuma ifa galaa tahutti gaggabaabsee isinii dhiheessa. Isin immoo insha Allah achirraa fudhattanii Gaafii tanallee akka deebisuuf isinii mijaa'utti akkas goonaa jechuudha. Har'a wanti nuti ilaallu jalqaba irratti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maaliif ambiyoota erge? لماذا أرسل الله الرسل؟ وان جترا جلقب ولله رب سبحانه وتعالى إرقمتوتا هدو إرقي إرقمتوتا هدو إرقي خنا خيسا إرقمتوتا دي دمشم قرآن خيسا تمكا إساني دبته رسول ربي صلى الله عليه وسلم ربين إرقمتوتا باينا هنگكم إبتكو في دي دمي أفوري جيهو أكا إرقي رسول ربي صلى الله عليه وسلم حديث إساني خيستي دبتني ترن. سبب رب سبحانه وتعالى أمته تكوتي قومي تكتي جند تكوتي فاميلي تكتي أكسمتي بيا تكتي رمبيوت إرجوف مالي جنة والجافنة. أرسل الله رسله للدعوة إلى عبادته ونفي الشرك به. رب سبحانه وتعالى سببا إرجمتوتا جر أمتا إرجي أكا إسان أمتا خنتي دعوة قدني جرى جبرتي ربي أمتا خنيا منيف أمبيوني وني إرجمانيف أمتا جرى عبادة أصنامات الرا عبادة نمات الرا عبادة مخات الرا عبادة تكانو جبرتي وانا أدى الرا جبرتي وما نما أومي ربي توكيتش نما أومي تتي أكا رفن أكا إسايا منيفي رسولوتا إرجي أكا سممو أكا هواسا شركي الرا برارني جرى توحيدا في دنيفي ربي سبحانه وتعالى أنبيوت إرجي مالف أنبيوت إرجيوني نسنينجي أكان أما جي خنتي إن شاء الله بارك الله فيكم أكان جتنيتي غافيتي ياف دي بسانا خنتني جتشو وبلا ينكي مي دينغ دواء شركي ترى دبنت ترى شركي تكوفي شركي قدوتو جراجنة ما نتيجة الشرك الأكبر؟ نمني شركي قد به خا أزل ربي شركي رتي تلوفه بودين سا أكم تاتي نمني خني بودين سا أكم تاتي نمني ربي سبحانه وتعالى أصو إني شركي قدو قلبي إسا روحي إسا فودته فايدان بودين هونجين شركي قدون اتنمانجي سومالي يوجني والقافني نتيجته الدخول في النار والإقامة فيها. فايدان شركي قدو بودين إسي عذاب سنيته عذاب خيسا سجراتي سوراجتو نمني شركي أصو قدو ده شرفقا جنتها هن أركو عذاب خيستي خالدا مخلدا فيها أبد زلالم هنگا ربي أتخيس نما خايوسا قوتوتي أوسو الزبمي به جنة سنة عذاب مخيستي زلالم واراجتو. ما فائدة التوحيد؟ إيجا شركين أكنتاتي توحيد تكانمو ربي خبتي سنتن فايدا إسي مالي نمني ربي خبتي سي الدنيا رتي مال أركتا آخرته مال أركتا. فائدته هي الأمن في الآخرة من العذاب المؤبد. نمني ربي توكي سي ربي جلب تمي توحيدك أبتي قيا آخرة عذاب الرا نجابها والهداية في الدنيا وتكفير الذنوب. نمني الدنيا تنرتي توحيدك أبتي ربي كل كل سي ربي توكي سي الدنيا تنرتي كأجلهم من أركتيتي ذنبي الرافقاتا دلي ربي تي دلقو الرافقاتا جتشو. هل الله معنا بذاته أم بعلمه؟ غافلين عقيدة يجبدو غافلين إسن غافتموتي سنرى سرب سبحانه وتعالى قام في ذات سات قام في ذات سات نبر جرمو رب سبحانه وتعالى بكم سات نبر جر أكنتي يانتي رب سبحانه وتعالى تقوني دندينا قبوني دندينا ربي دبسوني دندينا ربي أركوني دندينا يوجن غافتمنا هل الله معنا سرب معنا بذاته أم بعلمه؟ ذات سات كانوا قام إسات نبر جرمو يونتي مسكيدة خيس جيران ربي ندفين نبر دابتمو ربي بكم تيسات نوجين جرا بكم سسات نوجين جرا يوجي نمني توكو إسن غافته الله معنا بعلمه ربي سبحانه وتعالى ذات إسات نوجين هنجرو قام إسات نبر انجرو ربي تقو قبو دندمو وانا كانت نندندين أكاتا ربي اتنوجين جرو معية الله معنا بعلمه ربي بكم سيسات نوجين جرا يسمعنا ندقيا ويرانا أكسو نؤركا أكسومتي ندقيا جتشو. أين الله؟ ربي سبحانه وتعالى إيسجر نمني ور شركي توكو توكو أكسومتي ور عقيدة باطلة كبو أمني أكا أحباش فان Yeroo tokko tokko warri mubtadi'aa tahee waan adda addaa keessa aqiidaan harkaa badde ayna Allah waan jiru tana ni inkaaran. Rabbiin eessa jiraa nama jiru nama inkaaranii jechuudha. Bakki irra dhaabbannee ayna Allah Rabbiin eessa jira yoo namni tokko siin jee Allahu fi samaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aala Qur'aana keeysatti الرحمن على العرش استوى waan jettu aayata 5 keessa dubbate. Rabbi subhaanahu wa ta'aala arshii isaatirratti ol tahe istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa kamaalihi, ol tahiinsa isaan malu, ol tahiinsa guddina isaatiin malu, ka Rabbiin malu. Rabbiin arshii isaa gubbatti ol tahe. Rabbiin bakka hunda jiran jennu, Rabbiin arshii irratti ol tahe. Bita jira moo dhiha jira moo jajjira moo gubba jira moo nu dura jira moo nu duuba jira moo jaanii waan warri ahbaashfaan namaan bawwaku san gaafiilee akkasiisan keessa seenuu culamaan islaamaa irraa nama dhoorkanii keessa deddeemuu hedduu irraa dhaabbadhaa jedhan. Bakki nuti irra dhaabbannee ayna Allah yoo jennee warri aqiidaa biraa qabu dhufee ayna Allah jechuun haraami gaafii akkanaa tana naman gaafatinaa kaja'an taate hadiisa ergamaan Rabbii qabne. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam sahaabtichi tokko gabrittii isaa isii san bilisoomsuuf rasuula Rabbii bira yeroo fidu, rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam gabrittii san gaafii takka gaafate. Gabrittii saniin akki je'een ayna Allah jennaan faqaalat Allahu fi samaa takkaan immoo fa'ashaarat ila samaa jan culamaa'iin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka samii keessa jiru gabrittiin tun ol akeektee. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam isiin Rabbiin samii gubbaa jira jennaan i'tiqhaa fa innahaa mu'minatun. Laal yaa sahaabticha kiyya, intala tana bilisoomsi, fa innahaa mu'minatun, isiin tun mu'mina nama Rabbitti amane jeen. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam isiin Rabbiin samii gubbaa jira jennaan rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam iimaana isiitiif illee ragaa bahee jechuu. Tanaafuu ayna Allah jennee yeroo gaafatamne Allahu fi samaa, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa kamaalihi, ol tahiinsa isaan malu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa arshii gubbatti ol tahee jiraa jechuudha namaa deebisnaa jechuu. Limaadha khalaqana Allah gaafii akkanaa faan dhufa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maaliif nu uume? Kaayyoon Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu uumeef guddoon maali? Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti yeroo waan gabroota isaatii fi uumaa isaa tana maaliif akka uume dubbatu wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun, ani ilma namaatii fi jinnillee waa hin uumne akka na gabbaraniif malee jee. Akkas jechuun insii fi jinni, ilma namaatii fi jinni wantiniin uumeef akka isaan na gabbaranii na jala deemanii na jala butamanii fi jechuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuu hime Qur'aana isaa keessatti. خلقنا الله لتوحيده، ربي سبحانه وتعالى أكا إيسا خبتي سنوف نؤومي، وعبادته، أكا أكا إيسا جل بتمني إيسا جبروف نؤومني، وعدم الإشراك به شيئا، akkasuma akka isatti waan takka illee hin qindeessine, akka isa cinaa waan hin taanee fi waan hin fakkaanne ol hin qaqqabne, akka isuma qofa gabbarruuf Rabbiin nu uume jechuu. Mal cibaadatu? Cibaadaan maali? Cibaadaan ma'anaan cibaadaa maali? Eega sallaallee cibaadaa jechuun maali? Gaafileen ani isin gaafadhu irraa cibaadaa jechuun alcibaadatu gabbartiidha jechuun هي إسين كل ما يحبه الله ويرضاه، شوف وار رب جالتو في وار رب فروتي، من الأقوال جتشرة، والأفعال دلقارة، الظاهرة والباطنة، جتش دري به رخوتا هاتاتو، أكسما دلقا دري باتو تاتي، أكسما تترخوتو تاتي، isiitu cibaadaa je'amaa. Cibaadaa jechuu ani gosoota cibaadaati miti. Yeroon cibaadaa jedhu ma'naan cibaadaa cufuma waan Rabbiin jaalatu jechaa fi gocha ifa bahaa fi dhokotaa taherraa jechuu culamaan islaamaa lafa kaayan. Cibaadaadha jechuun cufuma waan Rabbiin jaalatu waan ati dalaydee Rabbitti ittiin dhihaattuutu cibaadaa je'amaa jechuudha. Akkasitti culamaan islaamaa lafa kaayanii jechu. Maa anwaacu lcibaadaa? Gosti cibaadaa, fakkeenyoonni cibaadaa maali? Anwaacu lcibaadati kathiiratu. Minhaa, gosoonni cibaadaa hedduudha. Minhaa, isiirraa, adducaa'u, rabbi kadhachuu, والخوف, rabbi sodaachuu, والرجاء, abdii, rabbi abdachuu, waan godhan keessatti rabbi abdachuu. Tunis rabbi abdachuunis ibaada, sodaachuunis cibaada, du'aa'iinis cibaada. الدعاء هي العبادة يا رسول ربي صلى الله عليه وسلم. دعاء عبادة جهد. أكسم والتوكل, ربي الرتي إركتشون. أمري هند خيستي ربي أبدتشو، ربي الرتي إركتشون عبادة. والرغبة, ربي جالتشو، والرهبة، وأنا كانت هند عبادة لا جانين. والذبح, قلمسي عبادة، قلتي ربي تين لهاتشو. فصل لربك وانحر، صلاتي. Akkasumatti dhiiga dhangalaasii, dhiiga dhangalaastee sadaqaa ittiin sadaqattu kan udhiyyaa sani qaluunis cibaada. Namaaf qaluun hin jirtu, nama kadhachuun hin jirtu, nama sodaachuun hin jirtu, namarraa waa barbaaduun hin jirtu, namarratti irkachuun hin jirtu. Akkasumatti jaalala silaa rabbiin malte nama jaalachuun hin jirtu, namaaf qodhaa godhuun hin jirtu, namaaf qaluun hin jirtu. وغير ذلك من العبادات المشروعة. Akkasuma gosoota ibaadaalee biraatirraa hundinuu wanni kana fakkaata gosoowwan cibaadaati jechu. Ka sodaatan, ka du'aa'ii kadhatan, ka abdatan, ka irratti hirkatan, ka jaalatan, ka qalaniif, okay, ka qodhaa godhaniif, okay, kun hundinuu rabbi qofaafi jechu. كيف نعبد الله? Akkamitti rabbi gabbar yoo je'ee namni tokko si gaafate, mee akkamitti deebista? Akkamitti rabbi gabbarra? كيف نعبد الله? نعبد الله كما أمرنا الله ورسوله. Ifirraa kaanee akka ifin feenetti, akka itti nuuf fakkaatetti rabbiin gabbarru. Akkaataan itti rabbii gabbarru كما أمرنا الله ورسوله, akka rabbii fi ergamaan isaa itti nu ajajan. Akka rabbi سبحانه وتعالى yaa gabroottan kiyya, akkanatti akkanatti na gabbara, akkasuma akka ergamaan rabbi صلى الله عليه وسلم aboo yaa gabroottan rabbi, akkanatti rabbi gabbaraa jahanitti rabbi gabbarra malee ifirraa kaanee, matuma keenyarraa, manaamuma keenyarraa, hamiluma teenyarraa kaanee rabbi gabbaruun hin taatu jechu. Akkaataan itti rabbi gabbaran akka rabbii fi ergamaansaa itti nama ajajetti rabbii gabbaranii jechu. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. ما أعظم حق بعد حق الله سبحانه وتعالى وحق رسوله? حق ربيتي في حق رسولا بودا، حقني قد ربي نتنو أججي حق أنيوتي؟ حق الوالدين أو بر الوالدين. ربي سبحانه وتعالى إيجا حق ساتي، إيجا حق رسول ربيتي، حقني قد ربي سبحانه وتعالى اتنو أججي حق haadhaa fi abbaati. Keessaafuu haqa haadhatti tola ooluu. أمك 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 ثم أبوك, akkuma hadiisa rasuulaa keessatti sabatetti. Dhuma, ما شروط قبول العمل? Eega gabbartiin haalli gabbartii san fakkaati jennee dabarsine, sharxiin dalagaan nuti dalaynu irraanurraa ittiin qeebalamtu maali? Sharxiin gabrichi tokko gizee khayrii dalagu irraa itti qeebalamtu, gizee cibaadaa goonu, sharxiin rabbi سبحانه وتعالى ibaadaa teenya ittiin nurraa qeebalu meeqa takkaanuu maali? Sharxiin rabbi سبحانه وتعالى itti cibaadaa teenya nurraa qeebalu sadii. Gaafii tana guruppii tokko gaafatama, qaamaa qalbii qabadha. Sharxiin rabbi سبحانه وتعالى itti cibaadaa namarraa qeebalu sadii. Tokkoffaan الإيمان بالله وتوحيده. Rabbii amantee, rabbitti amantee, eega rabbi dhugoomsite booda waan rabbiin hin malle irraa rabbi qulqulleessu. Tawxiida yoon qabaanne, 100 salaataa ooltu, 1000 salaataa ooltu, soomanaa ooltu, hajjii godhaa ooltu, haala ati shirkii irra jirtuun cibaadaan teessirraan qeebalamtu. Dura Cibaadaan tee sirraa qeebalamuuf siifii Rabbi jidduu karaan keessan nagee tahuu, ati Rabbii wajjin nagee qabaachuutu cibaadaan tee akka sirraa qeebalamtu si taasisaa jechuu. Salaattee salaanni kee sirraa qeebalamuuf, soomantee soomanni kee sirraa qeebalamuuf, zakaa gootee akkasuma hajjii gootee sadaqaa kannattee, wan kana hundaahuu taatee ati dalagaa khayrii dalaydee dalagaa khayrii san sirraa qeebaluuf, لازم أن تؤمن بالله ورسوله وبعد ذلك أن توحد الله. راتي ربي تي أمنتي، ربي دقومستي، ربي وان إسا قدي ترى خبتيسو تقفى. لما فا الإخلاص، وان دليدسن رب مقفى في كل كل ليسو، وهو العمل لله. ربي في كل كل ليسو جتون إسينسن ربي في دلقو من غير أصو رياء نأركا خيسا في دين ولا سمعة ندقيا بكمتي اتي بربادة نها أركني ها ندقيني أصو اتي بربادين قدوتو شرطي لما فاتي دلقا دليدهن دخيستي وان دليدو سر ربي في كل كل ليسون شرطي دلقا تيسن اتين سراك إبلموتي. صدفة الموافقة لما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. دلقان أتي دليدسن ها وان إرجما ربي صلى الله عليه وسلم جئ وجي والقتمو. دلقان نتدلين أجج إرجما ربي وجين برنوت إرجما ربي وجين أكاتا إرجما ربي صلى الله عليه وسلم ربي إيساء التنجبر وجي والقتمو. يفو مرة خاتي صلاة الضحى صلاة جتي ركعة شن ركعة أربع ركعة سديس سجل صلاة إندن ديس مالف جنان وان شريعة إبادة أتجوت تنا نمسدورو قديجر إرجما ربي تخربي سبحانه وتعالى وان عبادات أتيتنا هند برسي سيجتو. تناف دلقان أتي جوت جارين هندي دلقا رسولا قد تمتته سنة رسولا جلب تموتو شرطي إبادان اتنمر راكي بلمتو. شرطين سدين ربي تأمنوا دلقاتي ربي في كل كليسو دلقان تيمو دلقا رسولاتي وجي والقتمو شرطي ليس دين كناتو عبادانا كنمر راكي ولمتو نما تاسيسا جتشو. أكسي ما الولاء والبراء الرهدون شيكاني خيسافو بيالات نتي وان كان إره دبتشو هدو صداتا نمني خينا سبوم ما بدا ماروم ما بدا وان جترا أكنت أمنتي تنا في ماري ففكيسني لف لفا دوني برد برون هنتاد. الولاء والبراء والرسول ربي صلى الله عليه وسلم اتنواجج والقرآن ربي اتنواجج. الولاء جتون هو حب الله ورسوله وصحابته والمؤمنين والموحدين. ربي جالتشو إرجما إيسا جالتشو صحابة إيسا جالتشو نما مؤمنا جالتشو في akkasuma nama Rabbi tokkichoomsu jaalachuu. Tuni waan namni muslimaa godhuun qaburraa Rabbi jaalachuu, ergamaa isaa jaalachuu, sahaabaa isaa jaalachuu, hawaasa mu'minaa nama mu'minaa tokko jaalachuu, akkasuma nama Rabbi tokkichoomse jaalachuu. Tuni dalagaa ummanni muslimaa godhuun irratti jiraatu jechuu. Walbaraa jibbuu, irraa fagaachuu, irraa qulqullaa'uu. Nama akkamii jibbiina? Huwa بغض من خالف الله. نما ربي خلافهن دجبون دير كما نورتي. نما ربي وان هنتانين إيسا قول نما شركي قول أوكي نما ربي تن أمن جالتي جاللو قولتشون إن جرتو شريعة إسلاما خيستي. نما شركي قول الرا قل الله الرافقاتشو يودن ديسي دعوات قوتي خاص ديبسو دن ديسو تاتي تلفو. والبراء هو بغض من خالف. والبراء جتون إراكل كلاو إراكل كلاو جتون جيبو نما أكمي نما ربي خلاف نما رسول خلاف نما صحابة إرجما ربي خلاف نما هوا أمة مؤمنة خلافو في نما أمة ربي توكيتشوم سخلافه هندر فقاتشو جيبو إرافقاتشو تنو انت شريان إسلاما اتنو أججو جتشو. من أولياء الرحمن؟ أولياء جتون أكا الصوفية همانيتي warruma muqarrabtoota rabbitti dhihaatu ka ardii tanarratti hin salaanne sheekan suufiyyaa gurguddaa ka xariiqaa lakkaawwatanii itti geeyan san qofa isaa ummanni. Awliyaa jechuun jaalalloota rabbii, awliyaa jechuun warra rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Isaan jaalatu jechuun warra du'aa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu hundi yoo nama qulqulluu taane nu jaalata. Wanti Rabbiin nu jibbuuf hin jirtu, nuti uumaasaati. Sheekkan suufiyyaa qofa, isaan qofa awliyaa Rabbii ta'uu hin danda'an. Awliyaa Rabbii jechuun ummata dukkana keessa taa'ee tasbii lakkaa'u, ummata dukkana keessa taa'ee jinniin lakkaawee falaa fi falfala godhuu miti. Awliyaa Rabbii jechuun, awliyaa Rabbii jechuun ummata akkamiiti? Anaa fi ati awliyaa Rabbii ta'uu ni dandeenya? Ee, awliyaa Rabbii ta'uu ni dandeenya. Akkamitti awliyaa Rabbii ta'uu dandeenya? Sheekkan gurguddaa suufiyyaa qofa awliyaa Rabbii ta'uu danda'a? Laa, nu hundaatu awliyaa Rabbii ta'uu danda'a. Akkamitti? Yoo Rabbitti dhiyaanne. Al awliyaa'u rahmaani humul mu'minuun. Akka culamaan islaamaa lafa kaa, jaalalloonni Rabbii, warri Rabbi jaalatu, okay, jaalalloonni Rabbii, warreen awliyaan Rabbii ka Rabbiin isaan jaalatu, ummata mu'minaa, akkasuma ummata muttaqiin, warreen Rabbii isaanii akkaan sodaatu, warreen Rabbitti amane, warreen Rabbii isaanii akkaan sodaatu, almutamassikuuna bilkitaabi wassunna, warreen kitaaba Rabbiitii fi sunnaa Rasuulaa jala butamuutu awliyaa Rabbiiti. Awliyaan Rabbii warra mana cufatee dukkana keessatti falaa fi falfala godhuu miti. Awliyaan Rabbii ummata waaraaguu miti. Awliyaan Rabbii ummata gaybii beeyna je'ee waan hin taane, waan amata 5 as dhufaa deemu himuu miti. Awliyaa Rabbii jechuun ummata mu'minaa, warreen Rabbitti amanee Rabbi qulqulleesse, akkasuma Rabbi akkaan sodaatu, warreen Rabbi qopheesse, almutamassikuuna bilkitaabi wasunna, warreen qaamaa qalbii isaaniitiin kitaaba Rabbiitii fi sunnaa ergamaa Rabbiititti hidhamaniitu awliyaa urrahmaan, jaalalloota Rabbii ja'amaa jechu. Man awliyaa shayxaan? Awliyaan shayxaanaa ummata akkami? Faallaa warra amma dabarsinee sani. Awliyaa shayxaanaa jechuun humul mukhaalifuuna lirrahmaan, warreen ajaja Rabbii didanii Rabbitti duuda garagalan, isaan san jaalalloota shayxaanaati. Maaliif? Shayxaanaatu ajaja Rabbii didee Rabbitti duuda garagalee Rabbi dallanee jannata keessaa isa darbe. Isaanis ilmi namaa yoo shayxaanaaf saahiba tahuu fedhe, Rabbitti garagallaan saahiba shayxaanaati. Akkasuma alladhiina laa yaltazimuuna bilkitaabi wasunna, warreen kitaaba Rabbiitii fi sunnaa ergamaa Rabbii hin qabanne hundinuu awliyaa shayxaan jaani. Obboleeyyan kiyya, darsiin guyyaa har'aa tana fakkaati. Dhiifama, isinitti illee dheereesse. Inshaa Allah bilbila fuudhuu eegallaa. Wanni har'a isin gaafannu waan amma hanga dubbanne kana keessaahi. Obboleeyyan islaamaa, boqonnaa gabaabaa baane, walit deebine, achi booda bilbila keessan fuunee gaafii fi deebisaa teenya itti fufna. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء وأحسن الله إليكم. Boqonnaa gabaabaa kana wajjin turtii gaarii. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورديت لكم الإسلام دينا. ديني فلت إسلام ما إجنو قلت خراهندما خراسا كبن تلا ميخا ربي فارسنا ميكا ربي فارسنا. بسم الله الرحمن الرحيم. Obboleeyyan islaamaa, boqonnaa gabaabaa booda walit deebinee jirra. Dhiifama, darsiin xiqqoo isinit dheeraattee. Gaafa waa'ee aqiidaa kana keessa seenan ifin beekan, wallaahi natti tolteetuma. Wanti kun waan dirqama taateef bahri aqiidaa kun fuudhee naan kute. Dhiifama naa godhaa isiniin jecha. Yoo warri bilbilaa turtan, warri eeggachaa turtan hundinuu dhiifama. Insha Allah gaafii fi deebisaa teenya itti fuufna. Bakki gaafii fi deebisaa irratti nu qunnamtan kunoo harka kiyya kana yoo laalu jiraattan, bakka kana jalatti bilbila lama teelegiraamaan isinii mul'ata. Teelegiraamaan bilbilaa nu qunnama. Yoo warri sararra jiraatu taate, nama sararra jira. Maasha Allah, gareen jalqabaa seentee jirti. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maasha Allah, nama tokko qofaan dhagaya. Namni lammaffaati yoo na dhagaye. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maasha Allah, obboleettii lammaffaa sagaleen tee fagoo jiraatullee xiqqoo siin dhagaya. Isin lamaanuu maasha Allah, baga nagayaan gara TV Islaamaa bilbiltan isiniin jecha. Jalqaba irratti maqaa keessanii fi bakka irraa bilbiltan osoo wal dura duubannaa himtan. Maqaa kee Sohiba Aliyyi naan jedhan, Saudi Arabiyaa Riyaad irraa. Suhaybaa Aliyyii Saawud Arabiyaa Riyaad irraa. Obboleettii lammaffaa maqaan kee eenyu, sirraa nuu bilbiltu? Ikraam Umar. Ikraam Umarii. Eh. Ikraam Umar, eessaa nuu bilbilta ukhti? Faransaarraa. Hin dhagaye waan ati jettu, irra deebii. Faransaarraa. Faransaarraa, okay. Ayyee, jazaakillaahu khayran, baarakallahu fiik. Obboleeyyan keenya lamaan hedduu galatoomaa isiniin jechaa, carraa gaariin isinii hawwa. Daawwattoota TV Islaamaa Qaceelloo Ilma Namaa, akkuma isinuu waliin dhagayaa jirru kana gareen tokkoffaa sararra seentee jirti. Garee tokkoffaa kana keessatti warri wal dorgomuu deemu obboleeyyan shamarranii lama, Suheybaa Aliyyi Saawud Arabiyaa Riyaad irraa, akkasuma Ikraam Umar biyya Awurooppaa magaalaa Faransaay, Faransaay irraa, biyya Faransaay irraa bilbilte. Isin lamaanuu carraa gaariin isiniin jaha. Gaafii jalqabaa namni dura gaafatamu Suheybaa Aliyyi. Suheybaa Aliyyi, Rabbiin maaliif ambiyoota erge? Wanni inni ergeef uummata kana gartee akka isaan waan adda addaan hin gabbarre, akka isaan Rabbitti sharra hin simnee fi akka isaan da'awaatti godhaniif Rabbiin ambiyoota erge jechuudha. Akka isaan Rabbi cinaa waan biraa qabanii gartee shirkii hin yaadneef Rabbiin ambiyaa erge, akka da'awaatti godhanii karaa Rabbii deebisaniif. Tole. Obboleettii tiyya Ikraam Umar, gaafiin tun atis deebisaa nuu kenne. Gaafiin tokkoffaa, Rabbiin maaliif ambiyoota erge? Ni baate? Hello? Ikraam? Ikraam, yoo na dhageessee gaafii jalqabaa siin gaafadhaa, sagalee ta'e dhagayutti hin jiru ukhti. Dhageemtu sagaleen siin. Inshaallah yoo danda'ame nama biraa bakka buusuu yoo dandeenye. Sagaleen siin dhageemtu, dubbachaa hin jirtu, hin beekne, sarara biraa rakkoo qabaansaa. Dhiifama obboleeyyan, inshaallah nama biraa bakka buusnu. Suheybaa, ni dhageessaa meeti? Ni dhagaye. Akkasumatti obsi hanga nama biraa bakka sii buusnu. Inshallah. Ikraam. Okay, ayyee, nama biraa seeru jira, inshallah nama biraa simannaa. Dhiifama daawwattoota keenya, akkasumatti nu obsaa gaa, intarneeta kana harkaan qabnu. Asalaamu alaikum. Asalaamu alaikum. Hello, assalaamu alaikum. Namni amma sarara seene. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maasha Allah, ukhti, jazakillahu khairan, baga nagaan dhufte. Maqaa keetii fi bakka irraa bilbiltu naa himi mee. آمين إن شاء الله. كويت الرأي نوريا، نوريا أحمد. Nuuriyaa Ahmed. Nuuriyaa. Okay, إن شاء الله درسين dhaggeeffanne yaalumaaf إن شاء الله. Abshir Nuuriyaa, na dhageessaami? Dhageen dhagaa, neetworkiidha waan ta'eef yeroo tokko tokko bichaa na biraa rakkoo qaba waan ta'eef yeroo hedduu. Hayyee. إن شاء الله gad danda'ameen immoo karaa Amma na rakkoo dhaga'u qabu. jirta? Amma tanuma ammaatiin baana. Amma na dhaga'u jirta dhaabbata kana? Hello? Hello, Nuuriyaa. Aloo. Ni dhageessaa Nuuriyaa? Siin dubbisaa jira bar. Wallaahi yeroo hedduu, okay, dhiifama. Na dhaga'u jirta? Ustaaz, inni dhagahamu shabakaa isiit irraa ta'uu mala malee. Hello Nuuriyaa. Baate, ayyee. Maasha Allah. Khayr inshallah. Dhiifama gaa obboleeyyan. Suhee baate, akkasumatti taa'i nu eegi, latuu bartee jirtaati. طيب. Nama biraa eegu jirra, nama lammaffaa akka seenu. Dhiifama, nama akka iimoo iimoollee ga'u baatu, iimoo jala numa dhiyaate. Teelegiraamni teelegiraamuma kana wal nu dhageessisa. Teekniika jiruufillee dhiifama isin gaafachaa, intarneeta. Hello, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maasha Allah, ukhti, maqaan kee eenyu, eessarraa bilbilta? Na'imaa Muhammad Saudi Arabiyaa. Eessarraa? Magaalaa tam? Magaalaa Riyaad. Hayyee Na'imaa baga nagayaan dhufte gaafii jalqabaa si gaafadha. Na dhageessaa misirritti? Ee dhaga'uun jira. Hayyee Na'imaa Muhammad Suudiirraa gaafiin jalqabaa akki jettu Na'imaa teenya Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maaliif ergamtoota erge? Ambiyoota takkaan ergamtoota maaliif erge? Akka Rabbiin tokkicha gabbaruuf akka nuuf ajajan. Okay, hayyee. Tamaam. Gaafii lammaffaa Nuuriyaa Sumaan jalqaba dura gaafadha. Na'imaa ni dhageessaa? Ee dhaga'uun jira. Hayyee Na'imaa gaafiin lammaffaa akki jettu namni shirkii irratti du'ee booddeen isaa maali? Namni shirkii irratti du'e jettanii? Ee booddeen isaa maali? Maaltu isa eeggata nama san? Ibidda jahannam. Ibidda jahannam. Hayyee. Suhayba. طيب namni azaaba keessaa abadiin ba'u ibidda jahannam keessaa jechaadha. Namni shirkii irra du'e ibidda jahannam keessaa abadal aabidiin hin ba'u jette. Hayyee. Nuuriyaa. Nuuriyaa ni dhageessaa? Oh, ah, sorry dhiifama. Sorry akka Sheekh Amiin jiru. Na'imaa. Ay dhaga'uun jira. Na'imaa gaafii sadaffaa akki jettu faayidaan Rabbi tokkichoomsuu yookiin faayidaan tawxiidaa maali? Irra naa deebi'aa gaafii. Faayidaan Rabbi tokkichoomsuu yookiin faayidaan tawxiidaa addunyaa fi akhiratti maali? Faayidaan tawxiidaa maanni? Haa? Na'imaa. Hayyee. Tokko tokko jedhii deebisi gaaddafi. Faayidaan. Wallahu a'lam. Allahu a'lam. Hayyee. Suhayba. Faayidaan tawxiidaa azaabarraa najaa ba'uudha Rabbi najaa nu baasu. Amiin. Wanti biraa too? Wanni biraati faayidaan tawxiidaa yaani waan kana waan Rabbitti sharreessisu kanarraa waa adda baafatanii yaani akka Rabbitti hin sharreessine Rabbi tokkichoomsuu fa'a. Sanirraa Rabbitti sharreessisuu irraa najaa ba'uudha hammi ishee yoo sanirraa najaa baate. Okay. Booddeen nama tawxiida irra du'e hoo maali? Booddeen nama osoo tawxiida qabuu du'e maali? Jannata gaa. Jannata gaa. Hayyee. Jazaakillaahu khayran baarakallahu fiik. Daawwattoota TV Islaamaa qaceeloo ilma namaa akkuma amma hordofaa turtanitti gareen nuti keessummeessaa turre garee jalqabaati. Garee jalqabaa tana keessatti warri hirmaatee wal dorgomaa ture Suhayba Aliyyi Saawud Arabiyaa magaalaa Riyaad akkasuma Na'imaa Muhammad magaalaa Riyaadirraa isaan lamaanuu bilbilanii wal dorgomaa turan. Gaafiileen sadeen isaan gaafataman deebisaa gaggaarii kennanii fi obboleettiin teenya Na'imaan gaafii sadaffaati irratti qabamte. Gaafiin jalqabaa Rabbiin maaliif ambiyoota ergee jettu isaan lamaanuu ambiyoota Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wanni ergeef akka dacwaa nutti godhanii gara Rabbi gabbaruu nu erganii akkasuma Rabbitti sharrakuurraa nu dhoorkaniif Rabbi gara keenyatti ambiyaa erge jechuudhaan sirritti harkatanii jiran. Gaafiin lammaffaa isaan lamaanuu sirritti harkatan ammaas namni shirkii irratti du'e booddeen isaa maalii jennaan abadal aabidiin namni shirkii irratti du'e azaaba seenaa jan iifaa jannata umaa takka shurufkaasiitilleen arku namni shirkii irratti du'e yoo osoon tawbatin du'e booddeen isaa azaaba jahannamii jaani. Gaafiin sadaffaa faayidaan Rabbi tokkichoomsuu yookiin Rabbi qopheessuu yookiin tawhiidaa maalii jennaan obboleettii teenya Na'imaan Allahu a'lam jette jazaakillaahu khayran isiin jechaa Suhayba Aliyyiitti harkate. الأمن في الآخرة من العذاب عذاب ربي ترى نجابه نمني أستي توحيد كبتي ربي توكي تومسي أستي نجيان جراتي قيا قياما Azaaba jalaa najaa bahaa jettee gaafii sadeenuu Suheybaan arkattee injifattee jirti. Baarakallahu fiikum isiniin jecha gara garee lammaffaatitti isin dabarsina. Gareen lammaffaa warri sararra jirtan, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maasha Allah, jazakumullah. Namni lamaanuu yoo dhageessan salaamtaa naa deebisa. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله. Nama tokko qofaan dhage ammallee. Aya, obboleettii islaamaa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sagaleen ni dhageemte, obbo ukhti? Hello. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Haya, ukhtii tiyya, sagalee tiyya na dhageessa osoo gaafii seennee? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Salaamtaa fixanne amma, jazaakillaahu khayran. Sagalee tiyya na dhageessa hin jee. Hello. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Inni dhagaa, inni dhagaa ciisa malee. Obboleessi dhageeyu jira. Obboleettii tiyya, sagalee tiyya na dhageessa? Salaamtaa jennee fixanne. Hello. Nan dhagaa. Ni dhageessaa sirritti? Ee, nan dhagaa. Haya, isin lamaanuu jazakumullahu khayran. Gara TV Islaamaa baga bilbiltan isiniin jecha. Jalqaba irratti maqaa keessanii fi bakka irraa bilbiltan wal duraa duubaan naa hima. Ukhtii, na Ee, dhageessaa nan amma? dhagaa, ustaaz. Umaa Ee. yeroo takka naa himnaan ni ga'e. Jazaakillaahu khayran. Yoo dubbii tiyya amma amma dhageeyu jiraatte na jala deem, na faana. Inni dhageessisa bar ustaas, jira jidduu malee dhagama dubbadha. Haya, amma ukhtii, ati sirri na dhageessaa? Hello. Abiit. Na dhageeyu jirta? Ee, nan dhagaa. Hayyee, eega dhageessee, maqaan kee eenyu, eessarraa nuu bilbilta? Fooziyaa, Fooziyaa Abbaa Biyyaa, magaalaa Suudii Arabiyaa, magaalaa Makkaarraa. Hayyee. Abiit. Obboleessa keenya, maqaan kee eenyu, eessarraa bilbilta? Ee, nan dhagaa, ustaaz. Ukhtii, khalaas, ni dhageessaa, fixanne bar. Maqaa kee naa himnaan callisa, khalaas, hangaan gaafii gaafadhu akkasumatti oobsi. Abbaa Biyyaa, Fooziyaa Abbaa Biyyaa, magaalaa Suudii Arabiyaa, magaalaa Makkaa. Hayyee, naa himte, dhagee maqaa kee. Amma obboleessaan gaafadhaati naa oobsi, akkasumatti na eegi. Obboleessa kiyya, maqaan kee eenyu, eessarraa naa bilbilta? Mustafaa, Mustafaa Bulloo Kuweetirra. Mustafaa Abdullooti. Mustafaa Bulloo Kuweetirra. Mustafaa Bulloo Kuweetirraa. Hayyee, isin lamaan amma sirri dhageessaniimi gaafii eegallaa. Ee, nagaa, nagaa, jalqabaan nagaan. Amma turteen ni dhagaa gushannaan jechuu teesse. Waqtii ni dhageessaa? Sagalee keessanii fagaata bar ustaas. Ni sagalee tiyyaa fagaataa? Ee. Ati sagalee teessiin dhaga, obboleettii tana maqaa sagalee isii dhagayaan jirru. Mee inshaallah bakka sii nama biraa bakka buusna. Yeroo dhibba niin dhagayaa tana xiqqoonatti ulfaattee. Jazaakumullahu khayran. Dhiifama obboleeyyan kiyya, intarneetaatu akkana nama godhaa. Nama biraa bakka buusna inshaallah. Mustafaa. Alaa. Ati akkasumatti taa'e. Ayyee, nama biraa siif hinna, hin bahin. Okay. Ayyee, jazaakumullahu khayran. Shabakaa xiqqoo rakkoo nuuf fide, obboleeyyan kiyya, dhiifama. Obboleettii teenyallee wal qixxeeffattee haa deebitu, ni keessummeessina inshaallah. Hello. Hello. Salaamu alaikum. وعليكم السلام. Ukhtii, maqaan kee eenyu, eessarraa bilbilta? حفصة يوسف، رياض irraa. Hayya, sirri na dhageessaa mi'a ta'u wayii niin dhagee jettee hagguu dhibba naan jette. Sin dhagaya. Ayyee, jazaakillahu khayran, Hafsa Riyaad. Ayyee, isin lamaanuu jazaakumullahu khayran, baarakallahu fiikum. Daawwattoota TV Islaamaa, qajeeloo ilma namaa, gareen lammaffaa dhuftee sararra jirti. Garee lammaffaa keessatti warri hirmaachuu deemu Mustafaa Bulloo biyya Kuweetirraa, akkasumatti Hafsaa Yuusuf Riyaadirraa. Isaan lamaanuu carraa gaarii isaaniif hawwaa. Gara gaafii fi deebisaatitti dabarraa. Gaafii duraa namni jalqaba dura gaafatamu Mustafaa Bulloo Kuweetirraa. Mustafaa, Rabbiin qaamaan nu wajjin jira moo beekumsaan? Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qaamaan nu wajjin jira moo beekumsaan? Laa qaamaan nu wajjin hin jiru Rabbi beekumsaan malee Rabbiin waan nu dalannuuf waan nu hojjennu beeku malee beekumsaan nu wajjin jira malee qaamaan nu wajjin jiru. Hayyee, jazakallahu khayran. Hafsa. Beekumsaan wajjin. Oye. Rabbiin qaamaan yookiin zaataan nu wajjin jira moo beekumsa isaatiin nu wajjin jira? Beekumsa qabu, beekumsa isaa malu nu wajjin jira. Beekumsa isaatiin nu wajjin jira. Hafsa, gaafiin lammaffaa teeti, Rabbiin eessa jira? في السماء. Rabbiin في السماء. Afaan Oromootiin? Arshii irratti ol ta'e Rabbiin. Hayyee, arshii gubbaa jira jechuudha. Mustafaa Bulloo. Hala. Rabbiin eessa jira? Haa? Rabbiin eessa jira? Rabbiin ol ta'iinsa isaa malu samaawaata irratti, samaawaata ol jira. Samaawaata ol jira. Iddoo Hayyee. isaan malu. Tamaam. Mustafaa, gaafii sadaffaa. Hala. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maaliif nu uume? Haa? Rabbiin maaliif nu uume? Maaliif maal jettanii dhageessu irra deemame? Hayyee, Rabbiin maaliif nu uume? Maaliif nu uume? Maaliif nu uume jettanii? Ee, dhageesse amma. Akka isa gabbarruuf nu uume Rabbi. Akka isa gabbarruuf nu uume. Hayyee, gaafiin teessan tun lallaaftuu fakkaatiin isaa. Hafsa. Naam. Rabbiin maaliif nu uume? Rabbii wanti nu uumeef akka isa tokkochoomsine, akka isa qofa gabbarruuf nu uume. Hayyee, akka isa gabbarruuf nu uume. Hayyee, gaafii afuraffaa taniin itti addaan isin baasu, ragaa hadiisarraa, ragaa tokko hadiisarraa, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa arshii gubbatti ol tahuu, Rabbiin samii gubbaa jiraachuu wanti itti nu akeeka hadiisarraa waan takka naa himame isin lamaanuu. Hafsa dura. Ana, Mustafa, Mustafa dura. Mustafa. Hala. Himi, hadiisarraa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa arshii gubbatti ol tahuu hadiisarraa nu himi, yoo waaniin arreefun tana jee dhageesse. Rabbiin arshiin gubbaa ol ta'u moo? Ee. Ustaaz, yaani kan qaraan hin beeku. Rabbi samii keessa jiraachuu waan rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam ittiin nu akeekan irraa maali? Ana gaafatammoo ishee. Ati Mustafa. Haa. Eh? Irra deebi'amee ustaaz dhageessi. Rabbiin arshii gubbatti ol tahuu hadiisarraa wanti itti nu akeeku, Rabbiin samii gubbaa jiraachuu, okay, في السماء jetteemi, فوق سبع سماوات jette, سبع samii gubbaa arshii jira. Rabbiin achi ol tahuu hadiisarraa wanti itti nu akeeku maal? Ragaan Rabbi subhaanahu wa ta'aala arshii irratti ol tahuu hadiisa takkaan quraanarraa. Rabbiin samaawaata irra arshii irra ol ta'u hadiisa irraa quraana irraa jettanii? Ee, ragaa reefuun tana. Ragaan isaa Rabbiin jalqaba tokkochaa, Rabbi tokkochaa jalqaba Rabbiin wanti kan uume jalqaba. Quraana aayanaa qara'uu ni dandeessaa takkaan waan rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam jehee ittiin nu akeekarraa. Kanaafuu dhiifama, irra turree jirra. Gaafii tana gara Hafsaatittiin dabarsa. Mustafaa, Hafsa. Naam. الله في السماء jette. Eh. Rabbiin samii keessa jiraachuu san hadiisaa fi quraana irraa mee ragaa takka naa himi. Rabbiin samii keessa jiraachuu suuraa Xahaa keessatti الرحمن على العرش استوى ja'a. Hayyee. Akkasumatti illee ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafa miiraja salaata fi samii bahu, Rabbiin akka samii keessa jiru waan beekuuf jecha Rabbiin gara isaatti ol fuudhee achitti salaata shanitti kanne jechuudha. جزاك الله خيرا، بارك الله فيك. مصطفى, dhageessee? Hin dhageenye ustaaz, hin dhageenye, dhageessisu. Abshir, جزاكم الله خيرا. Gaafiin teessan adda baate. Irra turre gaafii san anaa fi ati nama biraatiif carraa kennuu nurra jira. Jazaakumullahu khayran, baarakallahu fiikum. Isin lamaanuu hedduu galatoomaa isiniin jenna. Daawwattoota TV Islaamaa qajeeloo ilma namaa kan hordofaa turtan garee lammaffaati. Garee lammaffaa keessatti warri bilbilee wal dorgomaa ture Mustafaa Bulloo Kuweet irraa, akkasuma Hafsaa Yuusuf magaalaa Riyaad irraa. Isaan lamaanuu gaafii sadi asaas aqiidaa irraa gaafatamanii gaafii sadeenuu harkatanii, gaafii sadeeffaa san keessaa takka ragaa godhannee bakka sanitti addaan bahanii. Gaafii Mustafaa fi Hafsaan gaafataman tan jalqabaa, Rabbiin qaamaan nu wajjin jiramoo, takkan zaataan nu wajjin jiramoo, beekumsaan ilmii isaatiin nu wajjin jira waan jettu, isaan lamaanuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qaamaan zaataan osoo hin taane beekumsa isaatiin nu wajjin jira jechuudha nu deebisan. Lammaffaa, Rabbiin eeysa jira jennaan, fawqi sabci samaawaat, arrahmaanu cala alcarshi istawaa, Rabbiin ol tahiinsa isaan malu arshii gubbatti ol tahee jechuudha deebisanii. Gaafii tana bakka san biran kutan. Eessa jira, akkamitti taahee ciisee jira moo dhaabbatee jira, tun gaafachuun haraami nama islaamaatirraa. Rabbiin eessa jiraa booda waan biraa jalan fiffidan shayxaanan namaan kutaa, akkasi quba qabaadha. Isaan lamaanuu gaafii tana sirritti deebisanii. Gaafiin sadaffaa, Rabbiin maaliif nu uume waan jettu, Rabbi subhaanahu wa ta'ala khalaqanaa licibaadatihi wa tawxiidihi jaan, isa tokkichoomsinee akka isa gabbarruufi nu uume jechuudhaan isaan lamaanuu deebisanii. Rabbi subhaanahu wa ta'ala samii gubbaa jiraachuu ragaa qur'aanaa fi hadiisa irraa jee. Mustafaa Bulloo gaafiin galuuf hin dandeenye, takkaanuu wal dhagayuu hin dandeenye, hedduu irra turre. Obboleettii teenya Hafsaatu deebise. Suuraa Xaahaa aayaata 5 irratti arrahmaanu cala alcarshi istawaa jettee nu deebise obboleettiin teenya Hafsaa, jazaakillaahu khayran. Akkasuma rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam gaafa samii gubbatti ol bahu waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gubbaa san jiru beekaa jalarraa gama gubbaa ol bahe, wanti sanis Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gara gubbaa san jiraachutti nu akeektii jechuun deebiste. Jazaakumullahu khayran. Hafsaan afur irraa afur arkattee, akkasuma Mustafaa Bulloo gaafii afur gaafatamee sadii arkate. Isaan lamaanuu tattaaffii hedduu godhanii. Jazaakumullahu khayran, baarakallahu fiikum. Insha Allah obboleeyyan, suduudumaan gara garee sadaffaatti dabarra. Gareen sadaffaa warri sararra jirtan, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maasha Allah, isin lamaanuu sagalee tiyyanii dhageessan. Baga nagaan gara TV Islaama bilbiltan isiniin jecha. Jalqaba irratti maqaa keessanii fi bakka irraa bilbiltan naa himuun osoo eegaltan. Foodiyaa Abbaa Biyyaa, magaalaa Suudii Arabiyaa, magaalaa Makkaarraa. Fooziyaa ni deebite, hayyee. Fooziyaa. Magaalaa Makkaarraa, Suudii Arabiyaa. Fooziyaa, sii dhageemti amma sirritti? Een gaama amma. Makka, Makkarraa jette? Ee, magaalaa Makkaarraa. Hayyee, obboleettiin lammaffaa, maqaan kee eenyu, eessarraa bilbilta? Aishaa Muhammad, magaalaa Kuweetirraa. Maasha Allah, warri Suudii fi warri Kuweet morma wal qabanii jiranii. Insha Allah warri Kuweetis tattaaffiin isaanii heddummaachuu jirti. Maasha Allah, jazaakumullahu khayran. Isin lamaanuu baga nagaan bilbiltan, dhiyaadhaa, carraa gaarii isinii hawwa. Daawwattoota TV Islaamaa qaceelloo ilma namaa kan daawwachaa jirtan qophii wal dorgommii barnoota Islaamaati. Qophii wal dorgommii barnoota Islaama guyyaa har'aa kana keessatti waa'ee aqiidaatirraa wal barsiisnee walirraa barachuu jirra. Akkasuma dorgomtoota bilbilanii gaafiilee asirraa dhiyaattu irratti hirmaachaa jiran, warri bilbiluu garee sadaffaarra geenii jiran. Gareen ammaa sararra nu wajjin jirtu ta wal dorgomuuf qophooytee jirtu garee sadaffaati. Gara garee sadaffaa suduudaan isin dabarsa. Garee sadaffaa tanarraa namni gaafii jalqabaa dura gaafatamu Fooziyaa Abbaa Biyya, magaalaa Makkarraa. Fooziyaa, yoo na dhageesse, gaafiin jalqabaa sii fi ibaadaan maali? Hiikkaa, hiikkaan ibaadaa, ibaadaa jechuun maal jechuudha? Okay, reefuu ibaadaa jechuun maal jechuu? Ibaadaa jechuun Rabbiin tokkichoomsanii Rabbiin habbaduudha. Toohidatti amananii jechuudha. Walumaa galatti toohida ibaadaa jechuun. Ibaadaa jechuun toohida jechuudha. Ee, Rabbiin gabbaruu, Rabbiin tokkicha gabbaruu. Akkaan reefu, okay, Rabbiin gabbaruu jechuudha. Akkaan reefuun tana itti ibse dhageessee jirta? Hiikaa ibaadaa akka ulamaan Islaamaa lafa kaayanitti akkaan reefuun tana barumsa keessatti ibsaa ture dhageeffattee jirta? Eewa. Akkanaan jeen. Ibaadaa jechuun Rabbi tokkichoomsuudhaan jee. Okay. إيمان التوحيد بالإيمان. لا لا، ibaadaa ma'anaa isaa akkasitti hin himne an. Hayyee, mee gara Aayishaatti dabra. Aayisha. Naam. Cibaadaa jechuun hiikaan reefuun tana an barnoota keessatti hime, cibaadaa jechuun maal jechuudhaan jee? Ibaadaa jechuun akkaataa Rabbitti nu ajajetti Rabbii keenya gabbaruudha. Ammas hojii gabbartiisan ikhlaasa Rabbii qofa godhuudha. Lakki, ibaadaa hiikaa ibaadaa qofaan gaafadhe. Waan akkaataa sharxii ibaadaan itti namarraa qeebalamtu osoo hin ta'in, hiikaa ibaadaa akkaan gaafadhetti isin lamaanuu sirriitti naan deebisne. Okay. Ayyee, bira dabarra, gaafii lammaffaatti dabarra. Gaafii lammaffaa, Aayisha. Naam. Aayisha, gaafii lammaffaa sii dura gaafatama. Hin dhagaamsa. Gosoota ibaadaa tarreessi. Gosoota ni beekama afaan Oromoo sirriitti wanti ani dubbadu kun. Gosoota ibaadaa na himi, tarreessi mee, waan beektura ibaadaan maal faadha? Waa hedduun dubbadha reefu. Kan akka Rabbii fi akka Rabbiif sujuuduu, Hayyee. Rabbiif jecha qaluu, Hayyee. Rabbiin kadhatu du'aayi, Hayyee. Rabbiif soomanuu, Hayyee. Kana wallaahu a'lam. Allahu a'lam. Hayyee, waa Ani hin afur. dhageenye garuu darsii keessan yaadudha. Okay, jazakallahu khairan. Fawziya. Abeet. Gosoota ibaadaatirraa waan beektu naa tarreessime. Gosoota ibaadaa keessaa tokko du'aayin ibaadaadha. Uduriyyaa qaluun ibaadaadha. Walumaa galatti hojii babbareedaa, hojii khayrii qabu hojjechuun hundinuu ibaadaadha. Hojii khayrii dalaguun Kana. ibaadaadha. Hayyee, gaafii sadaffaa Fawziyaa situ dura gaafatama. Akkamitti Rabbi gabbarra? Rabbi akkamitti gabbarra? Rabbiin akka nutti gabbarru, Rabbiin tokkichoomsinee Rabbiin bira waan tokko qabuu dhiisuudha. Hayyee, akkaataa kamiin Rabbi gabbarra? Maal qajeelfamni nuti Rabbiin irratti gabbaru, qajeelfama maaliiti? Akkaataan itti Rabbiin gabbarru, Rabbiin bira waa tokko qabuu dhiine Rabbiin gabbaruu San waan tawxiida. Hunda irratti ikhlaasa godha. Kun tawxiida, waa'ee ikhlaasaa, waa'ee gabbartii. Amma wanti nan gaafadhe, yoo sirri sii galte, akkamitti Rabbii gabbarra? Eenyurraa, qajeelfama maaliitirra dhaabbannee Rabbii gabbarra? Matuma keenyarraa Kan Rabbii haala dura itti Rabbiin gabbarru qajeelfama tolfanna moo qajeelfama maaliitirra Rabbii gabbarra? Rabbiitiif naam, irra naa deebi'a. Ee, waanuma amma jette tan itti fufime. Dura qajeelfama Rabbiitiif qajeelfama Rasuulaatti hordofuudha, sallallahu alaihi wasallam. Qajeelfama isaaniitiin Rabbi gabbarraa jechuudha. Eh. Hayyee. Aayisha. Naam, ustaaz. Mee qajeelfama maaliitii irratti akkamitti Rabbi gabbarra? Kayfa nacbudu Allah? Akkaataa Rabbi itti nu ajajetti, akkaataa inni itti na gabbara jedhee nu ajajetti Rabbii keenya gabbara, akkaataa Quraanni itti nu ajajee fi Rasuula Rabbitti nu Okay, hayyee. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Mee isinirraa namni cibaadaan maal akka taate hiikaa cibaadaa tolchee naa himu, nama sanii injifata. Gaafii jalqabaa sanii yoo deebi'e. Tawxiidaa fi maal maal of Ibaadaa keessa seenuu jechuun osoo hin ta'in, cibaadaan maal? Lugatti cibaadaa jechuun maal jechuu? Ibaadaa jechuun dalagaa takka Rabbii qofa dalaguu, fakkeenyaaf Rabbii sagaduu, Rabbii fi salaatuu. Fa'aan gosa keessa hin seenne, fakkeenyatti hin seenne, hiikuma cibaadaa qofa lafa kaaya. Rabbiin abbaduudha, Rabbiin Rabbiin gabbaru. gabbaru. Hayyee, jazakumullahu khairan. Ibaadaa jechuun Rabbiin malee kan gabbaramu waan tokko illee hin jiru jechuudha, ustaaz. Hayyee, isin wanti isin himu jirtan hundinuu waanidha. Waan tawhiida naa himaa jirtanii. Jazakumullahu khairan, waan gaarii himtanii. Waan isin gaafadhu. Ewa. Fooziyaa. Abeet. Arkaanni ihsaanaa meeqa? Arkaan isaanaa tokko. Arkaanni isaanaa tokkuma qofa? Kan insaanaa gaafatanii miti? Eeka, ihsaanaa tokko qofa jette? Abbuma tokko qofa? Ee, tokko qofa. Hayyee. Tokko qofa. Aayisha. Tokko, ustaaz. Tokko, arkaanni ihsaanaa abbuma tokko? Ee. Tokko, Eewwa, hayyee. tokko. Aayishaa, mee arkaana ihsaanaa tokkichaa san nu himi. Waan inni ta'e. أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Maasha Allah. Ati Rabbiin gabbarii akka waan argitutti yoo ati arguu baattellee inni si arga. Maashaallah, warra madarasaa barate fakkaatti. Mee kun akka arkaana ihsaana akka ta'e waa tokko jettee garuu waa meeqa naa himte? Anis ibsuu. Ee, mee Fooziyaa, arkaanni Ibsuu? ihsaanaa tokko jette, tokkicha jette san sirri naa himi. أن تعبد أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه وإنه يراك. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا. والقبدني والقديس ديمتن، جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Gaafii gaafii tani katabadhe keessaa baheetiin isin gaafadha. Tani katabadhe nama biraatiif achi keenya islamaan keessaa namni jalqaba dura deebisu gaafii takka: Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafa du'u umriin isaa meeqa turte? Ni deebistu, intalallee ni beeka isin lamaanuu. 63. 63. Eenyu? Fooziyaa dura deebise, Aayishaa dura deebise. Ana gaafatamu, Aisha gaafatan, ustaaz, dhiifama wajjin. Hayyee, isin lamaanuu deebistan. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafa inni du'u san hijiraarraa bara meeqaffaati? Hijiraadha gaafa du'anu. Nageenyi ustaaz. Irra nu deebi'an. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafa inni du'u san Madiinatti baqatee waggaa meeqa? Madiinatti Dhalatanii waggaa 63. Lakki, dhalatanii osoo hin taane Madiinatti godaananii waggaa meeqa yeroon isaan du'an san? Waliigala Jechuun erga ergamaa Rabbii Madiina ta'anii keessatti. sallallahu alaihi wasallam. Lakki, gaafii tiyya nan jijjiirin kaa ukti Fooziyaa, hin jarjarin, sirri na dhageeffadhu. Wanni an jechu jiru erga dhalatanii dhalootaa fi haga du'aan jen. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam Madiinatti erga godaanan waggaa meeqaaf Madiinaa keessa ta'an? Afaan Oromoo qulqulluu. Madiin waggaa 10. Aisha. Waggaa 20. Waggaa 20. Ma'a salaama islaamana, jazaakumullahu khayran. Adda baatan ta waggaa 10 jette Fooziyaadha. Aisha. Eh. Aisha waggaa 20 jette. Hayyee, jazaakumullahu khayran, baarakallahu fiikum. Daawwattoota TV Islaamaa, maasha Allah, tabaarakallah, hedduu galatoomaa. Jarrii jara jajjabaa ture. Gaafii sadiirraa gara jahaatitti nu ol kaasanii. Gaafiileen isaan sadeen gaafataman ibaadaan maali? Isaan lamaanuu gaafii san waa'uma hiikaa tawhiidaan naa himuu turanii, Rabbi tokkichoomsuu jedhanii himanii. Gaafii san isaan lamaanuu sirriitti hin arkanne. Gaafiilee itti aantu gosoota ibaadaa ni tarreessanii, akkamitti akka Rabbi gabbarruu, akkaataa Rabbiin itti nu ajajee fi akka ergamaan Rabbi je'etti ja'anii. Dhumarratti gaafiin isaan itti adda baase Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam Madiinatul Munawwaraa keessa waggaa meeqa taa'een jehee. Fooziyaa abbaa biyyaa Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam waggaa 10 jette, Aisha Muhammad immoo waggaa 20 jette. Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam godaananii Madiinaa keessa waggaa 10 qofaaf jiraatan. Waggaa kudhanaffaa, 10 erga jiraatan booda du'anii jechuu. Waggaa 10 Madiinaa keessa walumaa gala jiraatan. Jazaakumullahu khayran, baarakallahu fiikum. Fooziyaa abbaa biyyaatu gaafii takkaan caalee injifatee garee sadaffaa tana. Jajjabaadha shamarran keenya, diin barachuun akkana gaariidha. Isaan illee dogongorsiisuuf arkaana ihsaanaati irratti hedduu yaalee garuu naaf hin dogongorree, naaf shawwadamuu hin dandeenye. Jazaakum allahu khayran. Suduudumaan gara garee afuraffaatti dabarra. Garee afuraffaa, garee afuraffaa, salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maasha Allah, obboleeyyan Islaamaa, baga nagaan gara TV Islaamaa bilbiltan isiniin jecha. Maqaan keessan eenyu? Eessarraa bilbiltan? Wal dura duubannaa hima. Okay, إن شاء الله أنا mana biratti dhageessisa. Dura bilbilli ture Nuuriyaa Kuweetirra. Nuuriyaa, hin dorgomneeti? Hin dorgomne, addaan jetee ture, niitoorkii, rakkoo niitoorkii waan ta'eef na Hayyee. bira. Nuuriyaa Ahmed himi? Eeywa. Kuweet. Obboleettiin lammaffaa, maqaan kee eenyu? Eessarraa bilbilte? Bilisee Ahmad Sinirraa. Bilisee Ahmadi? Eh. Eessarraa bilbilte, waqti? Suudinirra. Sweden. Isin lamaanuu sirriin na dhageessanii mee? Eeywa, ni dhaga'ama amma. Maasha Allah, jazaakumullahu Hedduu khayran. dhaga'ama. Hirmaannaan shamarranii jabaatee jira. Daawwattoota TV Islaamaa, qaceelloo ilma namaa, garee afuraffaa irra geenye jirra. Kan hordofaa jirtan waldorgommii barnoota Islaamaati. Waldorgommiin barnoota Islaamaa garee afuraffaa keessummeessuuf Suduudaan isinii dhiheessuu irratti argamti. Garee afuraffaa irratti warri hirmaachaa jiru Nuuriyaa Ahmed Kuweet irraa akkasuma Bilisee Ahmed Iswiidin irraa, isaan lamaanuu ilmaan Ahmedi obboleeyyan fakkaatanii, jazaakumullahu khayran isaaniin jecha gara gaafiitti dabarra. Gaafii jalqabaa namni dura gaafatamu Nuuriyaa Ahmed. Nuuriyaa, haqa Rabbii fi Rasuulaatti aansee haqni guddaan haqa eenyuti? Haqni Rabbi nuudhaan. Okay, inshallah haqa Rabbiitii fi haqa Rasuulaatitti aansee sallallahu alaihi wasallam haqa haadhaa fi abbaati. Haqa haadha abbaa, haqni biraan jiru. Islaamummaan haqa hin qabdu ilaalame akka sirrii taate. Bilise, deebisi gaafiin isi gaafadhe tana dhageesse. Irra naa deebime. Haqa Rabbii fi haqa Rasuulaatti aansee haqni guddaan haqa eenyuti? Haqa haadha fi abbaa. Haqa haadhaa fi abbaati. Islamaan akkuma tokko jettani. Hayyee. Hayyee. Gaafii lammaffaa Bilisee jalqaba gaafatama. Bilise. Owliyoonni Rabbii, jaalalloonni Rabbii warreen akkamiiti? Owliyaa, owliyaa jechuun beektaa? Owliyaa yoo biyya teessanii dur dhageessee jiraatte, owliyoota Rabbiiti jechuun warreen akkamiiti? Owliyoota Rabbii jechuun warra gaggaarii, warra Rabbiin sodaatan jechuudha. Warroota gaggaarii, warra akkaan ibaadaa godhan. Sanuma warri owliyaa jechuun uummata qubbii qabu, uummata warra jala deemtoota qabu, warra akkasiiti miti owliyaa jechuun. Warruma gaggaariidha owliyaa jechuun, owliyaa Rabbii jechuun. Akkasuma jedhee yaada gara. Hayyee. Jazakallahu khairan. Nuuriyaa. Aywa. Owliyaa, owliyaa, owliyaa Urrahmaan, owliyaa Rabbii jechuun warra akkamiiti? Okay, inshallah awliyaa jechuun warra Rabbitti waan shakkarreedha. Warra Rabbi tokkochoomsuu fi warra tooyida Rabbiitti amanu, warra halkanii guyyaallee Rabbiif dhaabatu. Fi akkasuma warra immoo waan of dura dhufu hin beekne jedhee Rabbitti waan shakkarreedha. Warra tokkochummaa Rabbii amanee karaa toohidaatiin Rabbi tokkochoomsee Rabbi jala butamuu fi karaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam hordofanidha. Maasha Allah, jazakumullahu khairan. Isin lamaanuu galatooma. Nuuriyaa, gaafii sadaffaa si jalqaba gaafatama. Owliyaan shayxaanaa too warreen akkami? Owliyaan shayxaanaa, jaalalloonni shayxaanaa warreen akkamiiti? Okay, inshallah awliyaa shayxaanaa jechuun warra Rabbii biratti waa gabbaran, warra Rabbitti waa sharrakanii fi akkasuma halkanis waan adda addaa Rabbitti sharraku, dukkana keessa ta'anii waan of dura dhufu hin beekne jedhanii Rabbitti waa sharrakanii fi akkasuma waan of dura dhufu nuti hin beekne jedhanii waa faarsanii fi akkasuma immoo Rabbitti waa Rabbii biratti waa gabbaruu fi waan tokko tokko raaguudha. Warra akkasitti awliyaa jedhama. Hayyee, Bilise. Owliyaa shayxaanaa jechuun warra akkamiiti? Owliyaa shayxaan warri jedhamu. Awliyaa shayxaanaa jechuun warra karaa Rabbii dhiisee karaa shayxaanaa deemu jechuun, warra shayxaana jala deemu. Warra waan Rabbiin jedhee hin goone, waan shayxaan waan Rabbiin godhinaa jedhee godhu. Jazakumullahu khairan, barakallahu fiik. Hayyee, Bilise. Isin lamaanuu qabxiin teessan walqixa taatee jirti. Dirqama gaafii afuraffaa dabalee adda isin baasuun hanga gaafiin deemtus isinumaafin oofaa. Gaafiin afuraffaa, balballi jannataa meeqa? Balballi jannataa meeqa? 8. 8. 8 qofa? 8. Hayyee. Nuuriyaa. Aywa. Jannata balbaluma saddeetii, ilmaan Nabi Muhammad kan hunda nama dilaa kana fuudhu ta'a ilaalame. Nuuriyaa, balballi jannataa meeqa? Balballi jannataa 8. 8 qofa? Ay, 8. Hayyee. Nuuriyaa, balballi jannataa 8 jettan, sirrii sirrii akka taate booda laalla. Balballi azaabaa ta'u meeqa? Balballi azaabaa 7. 7, abbuma 7 qofa? Ee, 7. 7. Dhaabbachuu hin deemtanii. Hayyee, Bilise. Balballi azaabaa ta'u meeqa? Jannataa 8 jettee. 7 balballi azaabaa 7. Azaabaatu irra xiqqaadha? Ee. Hayyee, jazakumullahu khairan, barakallahu fiikum. Gaafii jahaffaa. Gaafii jahaffaatiin isin gaafadha. Okay. Bilisee Ahmed. Aywa, inni gaama. Bilisee jalqaba gaafatama. Bilisee gaafiin torbaffaa akki jettu. Jahaffaadhaa gaafii jahaffaa ta'e gaafiin jahaffaa akki jettu. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam dimshaashumatti waliigalatti daa'ima meeqa qaba? Rasuulli Rabbi ilmaan meeqa qaba? Ilmaan meeqa Torba qaba? qabu. Nuuriyaa miti bilisee Ilmaan meeqa qaba Sababa jette? neetwoorkii. Nuuriyaa Nuuriyaa mangaan maqaa keeyyamu eegi waqtii jazaakillaahu khayran biliseen dubbisu jira. Bilisee Okay, ana gaafa. Nuuriyaa maqaa kee irraanfatte waliin ati. Bilisee gaafiin si gaafadhe dhageessee? Ilmaan meeqa qaba jette naan galle. Ilmaan meeqa qabanii ergama Rabbii jette ale. Ilmaan 7 qaban. Ilmaan 7 yaa Rabbi dhaabbachuu hin deemtan. Nuuriyaa ati hoo? Aywa, 7 qaban dhugaadha. 7 taate. Shamarran meeqa Nuuriyaa? Shamarran 4 fi dhiira 2 qabu. Dhiira 2 ayyee. Bilisee shamarran meeqaa fi dhiira meeqa qaba? Shamarran 4 fi dhiira 3 qaban. Ayyee jazaakumullahu khairan baarakallahu fiikum. Nuuriyaa xiqqoo dogongora xiqqaa tokko jarjaraan dogongortee anuu hangasumaan barbaada Dhiifama addeessin baasu. dogongora kan gootti dhiifama 3 3 Dabarre egaa tara duraa sirriitti hin deebisne jazaakumullahu Okay. khairan baarakallahu fiikum. Dhugaadhaan nuuni Daawwattoota dhugaadhaan nuuni TV dogongorte Islaamaa nama jira qajeelloon inshallah manamaa ta'uu jazaakumullahu khairan qabu. Nuuriyaa fi bilisee xumurree jirra bahaa dhageeffadha jazaakumullahu khairan. Daawwattoota keenya daawwattoota TV Islaamaa qajeelloon manamaa gareen 4ffaa garee gaafii 7tti nu geessite akkuma isin hordofaa turtanitti isaan lamaanuu gaafii 6 6 sirri deebisanii obboleettiin teenya boodarra turteeti egaa takka jettee obboleettiin taan deebiste booda sirreessite. Kanaafuu ani hangasumatti adda baasuu barbaada beekumsi jiraannaan gaariidha. Isaan lamaanuu sirriitti wal dorgomaa turanii Bilisee Ahmed 7rraa 7 harkachuun akkasuma Nuuriyaa Ahmed immoo gaaffii dhumaa san qofa jarjarteeti 6 jettee maaliin sii godha reessi dura jarjaree 4 fi 2 jettee yoo lakkoofne ilmaan 6 qofa ta'anii hangasumaan barbaada anuu gaafii 10 isin gaafachuu hin dandayu nama hedduutu eeggata. Jazaakumullahu khairan baarakallahu fiikum. Bilisee Ahmediitu qabxii takkaan injifate. Nuuriyaa atis jajjabduu islamaan warra jajjabaadha akkanumaan itti fufa jazaakumullahu khairan baarakallahu fiikum. Garee 5ffaati jira. Har'a sagantaan illeen dheeraatti darsiin isin dheereessee jazaakumullahu khairan. Okay, nam tokko eeyna akkasi gaa eega namni dhiifama Nuuriyaa teenya eega namni tokko deebise booda gaafii sirreeffachuun hin danda'amtu yeruma duraa san sirritti himanii nu of kolchisiin jenna. Warri amma bilbile. Okay, lamaanuu seenan insha Allah garee 5ffaa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah obboleeyyan gara TV Islaamaa baga nagaan bilbiltan isiniin jechaa mee jalqaba irratti maqaa keessanii fi bakka irraa bilbiltan osoo naa himtan. Maryama Siraaj Kuwait irraa. Maryama Siraaji. Eeyyuu. Maryama Siraaj. Kuwait irraayi. Eeyyuu. Hayyoo obboleettii lammaffaa. Hin dhagaye ukhtii maqaan kee eenyu irra naa deebi. Ni murmura xiqqoo. Wallaahi silkiin tee ni murmurti ukhtii tiyya bakka jirtu sanii soso'i xiqqoo jazaakillaahu khayran. Hin dhagayu bilbila lammaffaa kana abbaa Yahyaa tartiiba narraa godhe silkiin isin mummurama qarqar jaa waan isin jirtu takka illee hin dhagayu. Ukhtii lammaffaa yoo dandeesse bakka jirtu irraa soso'i jazaakillaahu khayran. Hello, Maryama ni jirtaa mi'eeti? Hello. Ni dhagaa ni jira. Maryamaadhaati? Eeyyuu Maryamaadha. Hayya akkasumatti taa'e hayya nama tokko siif hinnaa? Inshallah. Har tokko hin dhaqin. Hayyee. Hello. Okay, hayyee inshaallah. Akkasii gaa obboleeyyan garee shanaffaarra jirraa gareen har'a garee jajjabdu nu mudate namni keenya aqiidaa alhamdulillah yoo akkuma shamarran amma ammaa gaafii deebisaa jiran kana taate hedduu na gammachiisaa namni aqiidaa ifii sirritti to'achuu jiraa jechuu nuti keessaafuu faayidaan shamarran aqiidaa barachuu maali yoo jennee wal gaafanne shamarran kana ganaa daa'ima godhatee daa'ima ifiitillee aqiidaa dhaalchisuu ta'a shamarran keenya jabaadha baarakallahu fiikum aqiidaa tana sirri baradha namni amma seene assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله. ما شاء الله obboleessa islaamaa maqaan kee eenyu eessarraa bilbilta baga nagaan dhufte. Kamal Haji Faransa magaalaa Antooniyo. Antooniyo maasha Allah abo Oromoo tana baga rabbi heddummeesse baga biyya hundallee jiraatan jazaakumullahu khayran rabbi nu haa barakeessu akkana diin keenyallee akkasumatti haa guddisnu baarakallahu fiikum obboleeyyan islaamaa daawwattootaa fi hordoftoota TV islaamaa qaceelloo ilma namaa kan hordofaa jirtan qophii teeysan tan waldorgommii barnoota islaamaati waldorgommiin barnoota islaamaa garee afur keessummeessitee gara garee shanaffaatti tarkaanfattee jirti garee shanaffaa keessatti warri argamu Maryama Siraaj Kuweet irraa akkasuma Amaan Haajii Faransaay Awurooppaa irraa bilbilanii isaan lamaanuu carraa gaarii jechaani gara gaafii teenyaatitti dabarra Maryama gaafii duraasii jalqaba gaafatama darsii dhageeffattee reefuun tana yeroon haasawu. Darsii hin dhageeffanne ustaaz. Amaan atoo darsii dhageeffattee? Hin dhageeffanne gaafadha rakkoo. Rakkoon qaba baay'ee ni yaaltame jazaakumullahu khayran. Wanni gaafataman sharxii dalagaan ittiin namarraa qeebalamtu. Okay? Sharxii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ittiin dalagaan ibaadaa teenya tana irraa nurraa qeebalu sharxii sadii jiraa jeetiin barsiise mee wal dura duubaan Maryama sharxii sadeen Rabbi subhaanahu wa ta'aala itti ibaadaa namarraa qeebalu yoo beeyte naa him yoo jabaatte. Arkaan imaanaa. No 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 arkaanaa miti arkaanaa miti. Sharxii isii guuttachuu qabnu Rabbi ibaadaa nurraa qeebaluuf gaafiitti yoo sirriitti hubatte malee deebisatti hin jarjarin. Maryama maadrii jette? Okay, Amaan. Naam. Sharxii sadi sharxii Rabbiin ibaadaa ittiin namarraa qeebalu sadi naa himi. Rabbiin tokkoffaan niyyaadha. Hayyee taakka. Lammaffaan hojjechuudha. Hayyee sadaffaanoo? Sadaffaan niyyaa qulqulluudhaan waan sana hojjechuudha. Niyyaa jettee bartara duraa niyyaa ammallee lammaffaa irra deebiste. Gaafiin tun nama darsii hin dhageeffatiniif xiqqoo ni ulfaatti. Isin lamaanuu isinirraa hin jijjiiraatilleen arkachuu hin dandeessu haala ammanaa himaa jirtu kanaan niyyaa jechuun sharxii Rabbi subhaanahu wa ta'aala ittiin namarraa qeebalu mee gaafii tana ni jijjiirra inshaallah isin garee dhumaa isin goona gaafiin garee dhumaatiif qopheesseen isin gaafadha jazaakumullahu khayran Maryama. Naam ustaaz. Sirraa hin jijjiira dhiifama jazaakillahu khayran yoo darsiin dhageeffatin xiqqoo ni ulfaatti. Rabbi subhaanahu wa ta'aala malaayikaa maalirraa uume? Nuurarraa uume. Nuura nuurri maali? Nuurarraa uume. Nuurri maali? Nuurri afaan Oromootitti? Ifa. Ifa. Okay, hayyee. Maasha Allah. Jazaakillahu khayran. Amaan. Naam. Rabbi subhaanahu wa ta'aala malaayikaa isaa maalirraa uume? Nuurarraa uume. Nuura. Nuurri maali? Afaan Oromootti? Ifa waan ifu jechuudha. Waan ifurra hayyee. Maasha Allah. Hayyee. Amaan gaafii lammaffaa. Naam. Rabbi subhaanahu wa ta'aala ilma namaa takkaanuu abbaa keenya Aadam maalirraa uume? Dhoqqee gosa afur irraa uume. Dhoqqee gosa afur hayyee dhoqquma gabaabadhu. Gosa afuran ni beektaa? Nan yaala. Khalaas dhoqqee jennaan ni geesse jazaakillahu khayran. Maryama. Naam ustaaz dhoqqee yookiin biyyee. Dhoqqee yookiin biyyee biyyeerraa uumamne jechuudha. Hayyee Maryama gaafii sadaffaa. Hayyee. Rabbi subhaanahu wa ta'ala jinni maalirraa uume? Jinni, ibliisa, shayxaana isaan sadeen waanuma akka takkaati. Ibiddarraa uume. Ibiddarraa uume. Ibiddarraa ni uumamani? Ibidda? Ibiddarraa uume shayxaana saniimi. Ibidduma balbalu kana? Jajjabdu dubbiin hayyee. Amaan? Naam. Rabbi subhaanahu wa ta'ala jinni maalirraa uume? Ibiddarraa uume. Wakhalaqal jaan min maarijin min naar. Maasha Allah kun daliila wajjin amaan amaan darasa jajjabduudha jeet. Maryama. Naam. Rasuuli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam Madiinaa keessa hangam jiraate? Waggaa 10. Waggaa 10. Amaan Haaji Rasuuli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam Madiinaa keessa hangam takka jiraate? Waggaa 10. Waggaa 10. Hayyee. Hayyee. Rasuuli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam hajji yeroo meeqa godhe Maryama? Allahu a'lam. Hayyee Amaan Haaji. Naam. Rasuuli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam yeroo meeqa hajje? Yeroo 13. Yeroo 13? Yeroo 13 gaafam? Naam. Yeroo 13 guutuu hajje Rasuulli? Yeroo 13 hajjuu isaatiif ragaan kee maali? Fatii Makkaa booda waggaa 13 Makkaa turamini. Fatii Makkaa booda Rasuulli waggaa 13 Makkaan turani? لا خلطة. أنا أرك أن رسول ربي صلى الله عليه وسلم فتح مكة بودا مكة جرى أن رسول ربي صلى الله عليه وسلم هجرة بودا هجرة بودا رسول ربي صلى الله عليه وسلم مكة خيسا جرى أن مكة نمدك قافة فتح مكة حجة الوداع إني قد مالي أما تقول أسدي مكة وصو هجرة دولة تجراته أكسي قافي رمهتا اتأدين اسم باسنو. مريم. نعم. ilmaan rasuulaa kan dubraa afran maqaa isaanii naa tarreessi. Ilmaan rasuulaa kan durbaa shamarranii kan shamarranii afran maqaa isaanii naa tarreessi. Ruqiyyaa. Takka. Ummu Kulsuum. Ummu Kulsuum hayyee lama. Fatima. Fatima. Zainaba. Zainaba. Afran kana hayyee. Hayyee yoo dogongorri jiraate boodaan sitti hima. Amaan Haaji. Naam. Mee ilmaan shamarranii kan rasuulaa maqaa isaanii natti himi. Nam meeqa? Nama afur maqaan isaanii Zainab. Ummu Kulsuum. Ruqiyyaa, Faaxuma. Haya, warri jara dhiiraa meeqa maqaa isaanii natti himtaa? Maqaa Hasanii fi Huseen. Jarri dhiiraa? Naam. Hayyee jazaakallahu khairan baarakallahu fiik. Maryama. Ibrahim ustaaz tokko. Ibrahim. Khabiraatoo? Kan rasuulaa moo tokko qofa qaba inni dhiira? Rasuulee ilmaan dhiiraa tokko qofa qaba? Iyo. Maasha Allah. Jazakallahu khairan natiis. Amaan Haaji. Naam. Rasuulli ilmaan dhiiraa meeqa qaba? Hasanii Hussein jettee? Sadii qaba. Sadii qaba? Hasanii fi Huseenii fi Ibrahim. Hasanii fi Huseenii fi Ibrahim. Maasha Allah jazakumullahu khairan. Maryama. Naam. Ilmaan dhiiraa tokko jettee. هيا جزاكم الله خيرا سلمانو أسمرت جبابنا بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء وأحسن الله إليكم إسنين جتشا هدو قالتهم بارك الله فيكم وبلين إسلاما جرد ما خنا قافي ما تنتي الدباسنة هدو قالتهم إسانين جنة Gaafii jajjabduudha gaafiin isaan gaafatamanii ni deebisan isaan hundinuu gaafiin isaanii qopho'ite silaa sharqiin dalagaan ilma namaa ittiin qeebalamtu ibaadaan ittiin namarraa qeebalamtu meeqa sadii yeetiin himeef sadeen lakkaawa jennaan isaan lamaanuu sirriitti argachuu hin dandeenye gaafii irraa jijjiirre gaafii garee dhumaatiif qopheessine yeroo dhiyeessinuuf rabbiin malaayikaa maalirraa uume khalaqa allahu almalaa'ikata min nuurin nuurarraa uume nuura yookiin ifaarraa uume jechuudhaan deebisanii gaafiin lammaffaa rabbiin abbaa keenya aadam maalirraa uume khalaqa allahu aadama min xiin dhoqqeerraa takkaanuu biyyeerraa takkaanuu dhoqqeerraa rabbi subhaanahu wa ta'aalaa uume rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rabbi abbaa keenya aadam biyyeerraa uume nama if goggodhu rasuulli rabbi sallallahu alayhi wasallam khalaqa allahu aadama min turaab atilleen biyyeerraa uumamte abbaan keetilleen biyyeerraa uumame namni of ol qaqqabu akkasitti if haa beekuu bakki nuti irraa dhufne biyyee miilaan irra deemnu tanarraa akka rabbiin nu uume wanni garaa keessa nu jiru faltii qushaasha akka tahe ilmi namaa ka rabbi irratti boonu ka rabbi irraa boonu ka ibaadaa isaatirraa fagaatu hundinuu bakka takka akka dhaquun teenya akkasitti haa beeku wanni irraa uumamne biyyee akka taate akkasuma gaafiin sadaffaa rabbiin jinnii maalirraa uume jennaan nu ibiddarraa uume ibliisa shayxaana rabbi subhaanahu wa ta'aala ibiddarraa uume jechuudhaan deebisan isaan lamaanuu rasuulli rabbi sallallahu alayhi wasallam maaliini yeroo meeqa hajjii godheen jeen isaan lamaanuu hin arkanne obboleessa keenya 13 jee isiin immoo hin beeku jette achi booda rasuulli rabbi sallallahu alayhi wasallam waggaa meeqa madiinaa keessa jiraateen jeen isaan lamaanuu waggaa 10 10 jaanii booda irratti rasuulli rabbi sallallahu alayhi wasallam ilmaan shamarranii meeqa qaban jenne ilmaan shamarranii 4 qaban jaaniiti isaan lamaanuu afuranuu maqaa lakkaawanii bakka dhiiraatitti isaan lamaanuu dhukkeen itti kaate lakkoofsa harkatanii garuu lakkoofsa sirritti hime obboleessi keenya amaan meeqa qaba jennaan 3 jee obboleettiin teenya Mariyama Siraaj meeqa jennaan takka jettee takkittiin immoo warri dhiiraa Ibraahimii jaanii obboleessi keenya immoo warra dhiiraa Ibraahimii fi Hasanii fi Hussein jedhi yeroo duraa Hasanii fi Hussein qofa jee boodarra lakkoofsa saniin anilleen adda baasuuf dirqame جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم obboleeyyan kiyya obboleeyyan islaamaa gaafii deebisaa marsaa dhumaa garee shanaffaatan obboleessa keenya amaan haajiitu qabxii xiqqoo takkaan injifatee obboleettii teenya Mariyama Siraajiinis galatoomi jennaan warri hanga ammaa bilbiltanii hirmaachuu turtan hundi galatooma rabbi subhaanahu wa ta'aala khayrii addunyaa akhiraa walitti isinii haa qabu akkasuma warreen hanga ammaa bilbiltanii qophii tanarratti hirmaachuu dadhabdan dhiifama nu godha rabbi subhaanahu wa ta'aala laaffisee torbaan dhufuu waliin nu haa gayu isiniin jecha sagantaan teessan sagantaa wal dorgommii barnoota islaamaa tan torbaan kanaaf qopheeffanne sagantaa hanga ammaa daawwachaa turtani rabbi subhaanahu wa ta'aala godhee torbaan dhufuun hanga sagantaa wal fakkaattuun gaafiilee biraatiin barnoota biraatiin walitti nu deebisu asumatti dhaammannee nageetti adda baana. Anatti aansuudhaan yoo rabbiin keenya nuun fadhe sagantaa qur'aanaati sagantaa qur'aanaa macal qur'aan daqiiqaa muraasa booda anaa wajjin itti deebitan galgala yoo rabbiin keenya fadhe sagantaa fatwaa sheekha keenya sheekh Anwar Yuusuf qabannee isin dhiyaanna sagantaa tanaa fi sagantaalee idilee TV Islaamaa guyyaa jimmataa sabti alhada isin dhihaattu hordofaa waa irraa baradhaa waa irraa baradha akkasuma bilbila hirmaadhaa TV keessan bira dhaabbadha obboleeyyan islaamaa warreen TV islaamaatiif haariyaa TVn islaamaa bakka isin irratti hordofuu dandeessan feesbuuka TV islaamaa faalaw laayik sheer godhuudhaan achirratti nu qunnamuu dandeessan akkasuma yuutuub chaanala TV islaamaa yuutuubii keessa dheeyxanii TV islaamaa yoo barreessitan TV islaamaa sagantaa isaa hunda laayivii sagantaa suduudhaan istiidiyoo irraa deemtuu fi sagantaa irra deebii hunda achirraa argachuu ni dandeessan akkasuma weebsaayitii TV islaamaa www.tvislama.org waan jettu san yoo gattu itan TV Islaamaa suduudhaan sagantaalee isaa hunda argachuu dandeessa yoo rabbiin keenya nuun fadhe yeroo muraasa booda appilikeeshina qopheessine moobaayila irratti osoo waan takka hin barreessin akkuma nama feesbuuka tuqee gabbanuu akkuma nama miseenjara takka waasaappi vaayibara iimoo maal tuqee gabbanutti aapsiin TV Islaamaa qophaa'ee xumuramu jira yeroo gabaabduu booda inshaa Allah Absii TV Islaamaa jiru qopheessinee isinii dhiyaanna. Namni hundi yoo Facebook hin qabnellee, yoo YouTube hin qabnellee, yoo Google Chrome takkaanuu Google qabaatee dhaqee itti barreessee argachuu hin dandeenye, websaayitii teenya keessa Absii TV Islaamaa iPhone irratti taatu, Android irratti taatu, karaa kaanis iTunes taatu download godhatee sagantaa TV Islaamaa hunda achirraa hordofuu danda'a. TV'n kun insha Allah akkanumatti guddatee gara fuuldura deemuuf gargaarsa keessan, hamilee teessan, hirmaannaa keessanitti haajama waan taateef isin hundinuu bira dhaabbannee TV Islaamaa waliin haa guddisnu isiniin jecha sagantaa teenya tan guyyaa har'aa asirratti gooramna. Warreen daawwachaa turtan hundi galatoomaa. جزاكم الله خير الجزاء، أحسن الله إليكم، بارك الله فيكم isiniin jenna. هذا وبالله التوفيق، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي من خلي أقولي تقريبا جعلنا خولي قبله والجيبني بودنا خلد البهري ربي يتشوى جالنا يا إخواني أكا سهاب تدراني أقول ما فكساني ورد أبت برقة رحماني جلا نوها قدويني يا ربي من خلي أقولي تقريبا جعلنا خولي القبلو والجيبني بودنا خلد البهري كان كراخرين نقجيه الجو كان نراقدتو قد قمتشو كان ربي صداتو خيزي زادوك ربي التمني نوري توحيدا خل الرائف يا ربي من خلي أقولي تقريبا جعلنا خولي القبلو والجيبني بودنا خلد البهري.